Rabbi sodaate falamtuu biraa fagaate tasa faarfamte angooni ganarraan dhuftu rakkooni tasa faarfamte angooni ganarraan dhuftu rakkooni. Allah yaa Rabbi ol aanu dhaqqabnee sirraan dachaanu. Allah yaa Rabbi ol aanu dhaqqabnee sirraan dachaanu. Tan namaa barbaada yaanu teenyaa abbaatti taanu. Tan namaa barbaada yaanu teenyaa abbaatti taanu. Yaa namaa hogguu waywaatu kashaadaa kophaa qabaatu. Yaa namaa hogguu waywaatu kashaadaa kophaa qabaatu. Kan Rabbii guddaa sodaatu waan hamtuu biraa fagaatu. Gammachuu arguu fiteessa firdoosaa hoggaa ol baatu. Gammachuu arguu fiteessa firdoosaa hoggaa ol baatu. Kanaaf gaa obboleeyyan keenya ijoollee teenya tana Rabbiin nuuf furaa. Shakkii irraa hin qabnu dura wal barnoota keenya kana wal harkaa teenya tana ka biyya keessaatii fi ka biyya alaa ta dili buufataa tan gartee faayidaa gurguddoo addunyaa akiraatti milkoonu Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Eega kanaatti waliin jechuu barbaadu. Araba Rahammaatee Faranjii Ameerikaatii dalagaa barbaadadaaf ijoolleen teenya chiyyaatii. Dalagaa barbaadataaf ijoolleen teenya chiyaati daddafii nu dhaqqabi yaa Rabbi caalamaati biyya teenya nu godhi tajaaltu biyya isaati biyya teenya nu godhi tajaaltu biyya isaati biyya teenya nu godhi tajaaltu biyya isaati. Aamiin. Aamiin. Araba Rahmaatee Faranjii Ameerikaatii Araba Rahmaatee Faranjii Ameerikaatii baqattootan eegaa Faranjii mirga isaatii dalagaa barbaaddataaf ijoolleen teenya chiyaatii daddabii nu dhaqqabii yaa Rabbii caalamaatii biyya teenya nu golii tajaaltu biyya isaatii biyya teenya nu golii tajaaltu biyya isaatii. Biyya teenya nu golee tajaaltu biyya isaatii. Biyya teenya nu golee tajaaltu biyya isaatii. Madaabni guddaan lola awwalaa fi akhiraa jilmaa diiniin darbannee barbadeessina balaa izni isaatiin kadhannaa Rabbiin nuuf qeebalaa kariima usi kadhannee nun naanne isi jogola. Kariima usi kadhannee nun naanne isi jogola. Kariima usi kadhannee nun naanne isi jogola. Kariima usi kadhannee nun naanne. Masha Allah. Irraan deebi'a. Madaabni guddaan lola awwalaa fi akhiraa. Ayo, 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 jazakumullah khair. Barakallahu fikum. Akhiraa. Madaabni guddaan lola awwalaa fi akhiraa jilmaa diiniin darbannee barbadeessina balaa izni isaatiin kadhannaa Rabbiin nuuf qeebalaa kariima usi kadhannee nun naannee isi jogolaa kariima usi kadhannee nun naannee isi jogolaa. Jaalalaan wal geessanii fuula keenya teessanii walumaan nu haa maaruu dilii teenya teessanii Rabbiin bakkaan haa gayu waan muraada keessanii Rabbiin bakkaan haa gayu waan muraada Inshallah Allahu ta'ala Akbar, itti Allahu deemna Akbar. obboleeyyan keenya. Araba irraan badeera. Maal jette? Irra deebii. Maal jettan? Itti fufaa sheekh, itti fufaa, itti Irra fufaa. deebii. Xiqqootti nu ga'a, xiqqootti nu ga'a mee. Inshallah ta'ala kan asumatti dhaabaa isaa waan jechuu barbaadu jiraati. Dura ilmaan keenya kana biyya teenya tana Rabbi itti haa meessu. Haya, haya. Abbaan if tuffate keessaan ba'u jaanii if tuffachuu tana Rabbi irraa nu haa baraaru. Aamiin. Hawaasa keenya ka biyya keessaatii fi ka biyya alaatiifis waliin hin dhaamu. Biyya teenya gabrummaatiitu mootummaa gabrumfataan nu burjaajeesse malee biyya teenya hojiin nama dhabe malee namni hojiin dhabe. Hojiidhaan nama dhabee akkatti hojjennu Rabbi mirga nu haa galchu. Amma uummanni kun hawaasa keenyaa fi mootummaa keenya wal afaan deebisuun mootummaa keessanii harmatti isin rakkisu jiraa jedhaniin jechuudha. Mootummaan hanga taattaaffii godhu ni godhe, hanga as deebisullee ni deebise. Ilmaan keenyaas ha gorsa ulamaa keenyaa, gorsa bulchoota keenyaa, gorsa manguddoo teenyaa Rabbi ha dhaga'u Rabbi nu haa godhuut wanni inni isaaniif dhaamu tanaa jechuudha. Taan Rabbi irraa ni hellaa. Yaa Rabbi walii nu galchi, yaa Rabbi walii nu galchi, yaa Rabbi walii nu galchi, yaa Rabbi walii nu galchi. Daboolaa nurraa fonqolchi bannullee alaa nu galchi. Daboolaa nurraa fonqolchi bannullee alaa nu galchi. Yaa Rabbi walii nu galchi yaa Rabbi walii nu galchi. Yaa Rabbi walii nu galchi yaa Rabbi walii nu galchi. Daboolaa nurraa fonqolchi bannullee alaa nu galchi. Daboolaa nurraa fonqolchi bannullee alaa nu galchi. Ulamaan urjii lafaatii isaan godhannaa fakkeenya. Ulamaan urjii lafaatii isaan godhannaa fakkeenya. Isaaniin addaan nun baasin yaa Rabbi jireenya keenya. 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 Yaa Rabbi walii nu galchi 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 daboolaa nurraa fonqolchi bannullee alaa nu galchi daboolaa nurraa fonqolchi bannullee alaa nu galchi ulamaan urjii lafaatii isaan godhannaa fakkeenya. Ulamaan urjii lafaatii isaan godhannaa fakkeenya. Isaaniin addaan nun baasin yaa Rabbi jireenya keenya. Isaaniin addaan nun baasin yaa Rabbi jireenya keenya. Rabbi guddaa kadhannu rakkoo mariinaa furannu. Rabbi guddaa kadhannu rakkoo mariinaa furannu. Adawwii teenya gammadaa hogga ifumaa wal gannu. Adawwii teenya gammadaa hogga ifumaa wal gannu. Adawwii teenya gammadaa hogga ifumaa wal nyaannu. Rabbi guddaa kadhannu rakkoo mariin haa furannu. Rabbi guddaa kadhannu rakkoo mariin haa furannu. Adawwii teenya gammadaa hogga ifumaa wal nyaannu. Adawwii teenya gammadaa hogga ifumaa wal nyaannu. Oromoon sabaan tokkumaa amantiillee adda taatu. Oromoon sabaan tokkumaa amantiillee adda taatu. Ammuma walii nu galchi yaa Rabbi sittiin jabaatu. Ammuma walii nu galchi yaa Rabbi sittiin jabaatu. Ammuma walii nu galchi yaa Rabbi sittiin jabaatu. Oromoon sabaan tokkumaa amantiillee adda taatu. Oromoon sabaan tokkumaa amantiillee adda taatu. Ammuma walii nu galchi yaa Rabbi sittiin jabaatu. Ammuma walii nu galchi yaa Rabbi sittiin jabaatu. Haja abbumaa himataa kaanis namumaaf kadhata. Haja abbumaa himataa kaanis namumaaf kadhata. Si kadhanna yaa Rabbanaa si dafee namaa dirmata. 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 Shamarran tarree galanii aqiidaan bareedaniiti. Shamarran tarree galanii aqiidaan bareedaniiti. Hiree isaanii taasisee fi takka Faatumaa Nabiiti. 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 Gurbaan ilma abbaa gadaatii Oromoo ta'uu yaqiina. Gurbaan ilma abbaa gadaatii Oromoo ta'uu yaqiina. Sagalee teenyaan filanne tanaaf jechamaa wal miina. Sagalee teenyaan filanne tanaaf jechamaa wal miina. Sagalee teenyaan filanne tanaaf jechamaa wal miina. Yaa Rabbi walii nu galchi yaa Rabbi walii nu galchi yaa Rabbi walii nu galchi yaa Rabbi walii nu galchi. Daboolaa nurraa fonqolchi bannullee alaa nu galchi. Daboolaa nurraa fonqolchi bannullee alaa nu galchi. Akkasi gaa obboleeyyan kiyya ka biyya keessaatii fi ka biyya alaa jirtan ilkeen gaa 30nii bakka takka waa murti yaani Rabbi wal ta'aa fi muwaafaqaa Rabbi nu haa kennu. Rabbi wal ta'aa fi muwaafaqaa nu haa kennu. Insha Allahu ta'ala wahuma takka fakkeesseeti waa hedduu si milkeessa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Obboleeyyan keenya kuni Nabiin alayhi salaatu wassalaam ajamaa fi araba addaan hin fillee jechuudha. Amma fakkeenyaa seenaa takka keessatti nashidaa takka keessatti niin tuqee insha Allahu ta'ala fuulduraaf itti deemna. Rabbiin tokko jechuun. Unka isaa laaleesse mana wal gaafatte Qureeshii wal geesse nurraa qabu qaban haaliinsaa wal geesse. Bilaalii aazaalee kufrii girgireesse ergaan diin islaamaa hogguu bira geesse dhageenyaan hedduu mirkaneessee jaan jechuun obboleeyya keenya. Kanaaf insha Allahu ta'ala ittiin deema dan jarjarsin akkasitti duuba gaa Rabbiin silaa uumaanoon hoggaa abbaan duraa si seene dhufee fudhate sirraa galtii jala obboleeyyan keenya. Gaafa Nabiin alayhi salaatu wassalaam ummata sahaabaa san radiyallahu anhu gara biyya teenyaatti erge hawaasni keenyaas bulchaan keenyaas hin ammannee fi seenaalleen hammeenyaan nun dubbanne jechuun obboleeyyan keenya. Ummata kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala laa yaskar qawmun min qawmin jaa Rabbiin. Qawmiin takka qawmiin tuffatin gandi gandan tuffatin gosti gosan tuffatin jaa Rabbiin. Islaaminaan nuti himannu, nabiin nuti qabnu, qiblaan nuti qabnu tokko. Ilmaan keenya kun bineensaa miti, harreedhaa miti. Dura qalbii isaanii tana amantii Rabbi haa deebisu mata. Aamiin. Isaanuma kanaa qalbii isaanii amantii Rabbi haa deebisu. Aamiin. Qalbiin isaanii yoo.